siif qaba maaliif namuusa eeggattee jechuudha beektee bifa adaba qabuun miidiyaa kanarratti kan amala kee agarsiisaa turte kana namni si gorsee namni si ajajeetii miti waanuma hunda jecha namni siin jedhu dhaggeeffata yoo ta'e intaloo mataa gadhiifte dura buute shamarrin malaa toftu malee malaa toftu ture silaati waan namni siin jedhu nama rifatu osoo taate dhugaa qaada malaa toftee saaksiseenu tokko achi taatee jette silaa wama hunda dhaggeeffattee dhuftee boo'inati miidiyaa kanarratti yaafti gurra nu dhukkubsin maammee kush nagayame jira alhamdulillah akkam Muhammad wallahi annagaan jira akka gaariin jira qilleensi jiru jireenya akkam jira alhamdulillah akkasii intaloon bari yeroo darbee jedhe ana fay waliin tattabanna beektee yeroo ayyaanaa kana jechuudha ijoolleen xiqqoo rifreesha taatu jennee maaliif irra guddeessoo boleewwan keenya biyya namaa keessa jiraatu beektee ijoolleen biyya namaa keessa jirtu immoo yeroo ayyaanaa kana haadha yaaddi abbaa yaaddi kan abbaa hin qabne jira kan haadha hin qabne jira ganda namaa gola namaa keessa teessee jechuudha yeroo qofummaan itti dhagahamu onnee cabdisii galee gaddarratti gaddatutti ida'ama waan kana jechuudha gariin immoo haadha ofii abbaa ofii bira dhaqee yeroo ayyaana kana kabajatu gammadu inni sun akkamtaa waan jedhamudha miidiyaa kanarratti akka qofummaa dagatanuuf ijoolleen bakka argamanitti xiqqoo rifresh ol godhaa turre sii galee rifreshiin keenya immoo daangaa qaba sadarkaa itti daangaa dabree waan jedhe miti sadarkaa isaan amantiin akkas dhorka akkana godha jedhan sanii miti sii galaa jira miti kanaafuu namoonni hanga tokkoon jechuudha wantoota akkasii sana push godhanii jechuudha ustaazotinis wanti gochuu qabanu amantaa kana sadarkaa namni dhiyeessu gochuu hin qaban akhlaaqa waan jedhamutu jiran isaan irra beekee isaan tuffachuu osoo hin ta'ini hanguma danda'amuun akka namummaattis namni beeytee daangaa waliif qabaachuu qaba dhugumatti gorsuu kan danda'an yoo ta'e jedhe kennaan kaleessa amantaa kanatti kan dhufte obboleewwan keenya amantaa kanarratti dhalatanii irratti guddatanii jedhan meeqatu jechuudha sadarkaa amantaan isaanii ajajuun ala ba'anii jechuudha waan ilmoo muslimaa miti be jechuudha warri amantaa kanaan dhalate illee gochuuf itti ulfaatu meeqa gochaa argaa oolla miidiyaa kanarratti sii galee kanaaf sadarkaa sanatti xiqqoo nama daangessuu hin qaban hanga tokko beettee firiidamii namaaf kennuu danda'uu qabu waan jedhamu jechuu barbaadeeti akka wallaaluma kiyyatti. Sobni waan taane jechuu dandeenya. Moora akkas osoo hin taane obboleessa kiyya as akkasitti dawan gorti akkas jaalala yoo namatti himame maali rakkoo maal qaba nu wallaalaadha jechuun nu waan beeknu garuu osoo ni beeknu barsiise laali maammee ko laali sheeka qofa osoo hin ta'in barnootuma akaadaamii kana kan waliigalaa kana mootaaf ifuu danda'utu jechuudha barnootuma waliigalaa akaadaamii kan jedhamu kana fakkeenyaaf kanuma addunyaa kanarratti ilmi namaa kun deemee baratu godha tokko hanga yuunivarsiitii sadarkaa garagaraatti baratu kanayyuu barsiisaan tokko fakkeenyaaf yoo maatimaatiksii yookaan herreegaan giraajuweet godhee barnootaan jechuudha leekcharingiidhaan eebbifamee ba'ee jedhee akkaataan inni algooriizimii tokko ittiin barsiisuuf inni kaan ittiin barsiisu garagara garuu qabiyyeen kitaaba sanarra jiru wal fakkaataadha. Kallattii garagaraatiin ijoollee kana barsiisa. Barattootatti jechuudha beektee kan inni tokko barsiisu gonkumatti hin tolu barnootichi siin galuun sadarkaa barnoota sana jibban qaqqabu sii galee. Tokko immoo jechuudha kan herreega yeroo jedhamu beektee ribnitti dhufullee yeroo barsiisichi argee jedhe gammadee jechuudha beektee wanti inni barsiisu kunillee akka galuuf kan godhutu jira. Sheekas ta'ee kalaama rabbii kana osoo barsiisu kan beektee barnootni numti amantaa kun jechuudha kan sitti tolee jechuudha even sadarkaarra jirturraa akka beektee diippilii keessa galtu jechuudha kan si dhiibutu jira ilma namaa kana yeroo jedhamu kallattii garagaraa qaba jara keenya yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti wanti hin taajjabu maaleen akka kiyyatti jechuudha namoonni barnoota amantaa kanas siyaasas waanuma hundayyuu falaasama dhuunfaa isaanii qofaan namoota kanatti dhiibuu barbaadu beektee dirqiin jechuudha akka mootummaa abbaa irree ta'uu hin qabu kun dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhe wanti hunduu seeraaf sirnaaf akka yookaan akhlaaqa waan jedhaman qabaachuu danda'uu qaba jechuudha dhugaa dubbachuu yoo ta'e. Irra guddeessa obboleewwan keenya immoo sheekota warra amantaa kanarraa barnoota qaban yookaan ammoo obboleewwan keenya gara amantaa kanatti barnoota kennanii harkisuudhaaf jedhan osoo hin taane mujrima jechuudha kan waan tokko hin beekne jechuudha maquma qofaaf jechuudha maquma isaa qofti islaama ta'ee yookaan ammoo amantaan isaa islaama ta'eefidhaafi waanuma ofii isaatiif ilaalu qofa namoota hundarratti dhiibuu barbaada. Waan si ajaju sana bara ofii hin godhu rakkoo guddaan. Namni tokko bara osoo ofii godhee keessi ajaje sokke rakkoo hin qabu. Garuu ofii isaatii waan gochuu hin dandeenye namni maaliif hin goone jedhee si reekkama. Namni maaliif hin goone jedhee si arrabsa. Wamina la jaa'ibat nama dhiba baay'ee wallaahi. Ofii bar qullaa fiigee sirbee taphatee jedha. Nama taphatu yoo argee jedhati akkanaa miti akkasii miti siin jedha. Isa barre eegee sareedhaan eegee gaggabadu jettee dhiba. Ofii akkatti jiru osoo agartu si kana garuu inni akkana gootu malee hay bani'ul aadam akkanaa jiru ati maal itti muu dandeessa yaa akhi kanaafuu warroota akkasii san dhaggeeffachuun barbaachisu ijoollee sikka kennaa kanan nu rakkiftu beette ijoollummaa qabdi beette akka jettu arabni al-umru mazbuut yetti umriin gaarii
Umri dhagai. Umriin kun sadarkuma bu Nabil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dahu maame bagana gaan dhufte hanga atin dhufin xiqqashollee akkanatti hin qofallee turre isin bagana gaan dhufte. Laali dhugaa dubbachuu amma maame bira dhaqee tattafachuudhaan nani mushaakituu natti kennan wallahi madda bashannanaa kiyya maameen achi taama hojiirra oolee gizee waa ilaali dhufuu baattee jennaan bilookiin si godha kenna dhaggeeffadhu kenna mana koo yeroodhaan laayivii dhufuu baattee jennaan galee wangeela kuusaati. Ayyee gaafiin si qaba namni akkanaa kun kenna keessaan si dubbisee yoo dogoggora qabaatte yoo karaa sirra hin jiraanne si gorsuudhaaf yaalee si dubbisee. Namarraa dhagee malee ustaazuma kan biraarraa dhagee malee. Sin dubbisne namni dura maal godhuu qaba ni beektaa namni ana fuudhee bakka biraa na geessuu dura waa'ee kiyyaa fuudhee bakka biraa geessuu dura yoo na rakkina qabaadhe dura na dhufuu qaba dhufee na dubbisuu qaba dhufee na gorsuu qaba yoo na waan inni jiru fudhachuu baadhe yoo na kan isa dhagee fudhachuu baadhe sirraahuu baadhe kabiraa bira na geessuu dandeenya. Namootaan dhaggeeffachuu danda'u bira nageessuu danda'a beekte garuu namni tokko asoo keessaa dhufee sin gorsine asoo sittiin dubbanne ka'ee lafaa akkanumatti kennaan akkasii mana siin dhaqinaa yoo kajuu taate sanaanaaf sirrii miti ni sin fudhadhu abbaa fedhe irraa waa ta'u hin fudhadhu yoo nama si gorsee jiru ta'e ayyee haqa qabaan ja'a keessaan dhufee si gorsee si dadhabee jiru ta'e haqa qabaan ja'a. Garuu namni keessaan dhufee asoo sin gorsin waan akkasittiin dubbatin yoo ati sirriirra hin jiraanne. Ustaazota xiqqaatii kanarra tokkichi isaanii. Dhiifama ifaatu dhufe dhiifama. Hayyee itti fufee ganna. ህዝብ ሞኝ ነው ሄደ መለስቱ በርተኮራም ሲመጣ ከሚጮው ሲጠፋ ይጮውም እንደ ሄደ አማ ማቱ ሲገርሴት ነው ናቢ ወላሂ ሳቂ ሰረብና አርቡ ታዱታ አስራ ጅቱ ቱክቺ ሳኒ ዱፈጂ ጋፍ ከና ቁርአን የሰገሰ ቁርአን ሲገሌ ሲላፈቲ ወላሂ ቱክቺ ሳኒ ናንጂ ዳዲብ ani sammuu kiyya islaamaa kana waan fudhadhee jirtan yuutuub irraayis abu safaradeentu nabarsiisa dubbisa tabbachaa jira isaani wallahi isaaniin alatti isaan asirraa gaaf tokko wallahi arrabbal kan kurra ganatti boo maalirra jirta kenna siigalee qoraanni siilaaffate takkallee jedhanii bargaruu nama amachuudhaaf keef yaani akkamitti nama amantu isaa warri amantii kanatu na aarse ana malee miira keessa nagalchee tokko bakka wanno na jedhe malee ani dantaan godhu namala mana laala yaanni amma haafte tokkoon isaanii dhufanii maalirra jirtaa haala sadarkaa kamirra geessee kana jaanii nan gaafanne jettee yaanni ati haafte yaada sirriiti yaada maalirra kaafamuu qabu beektaa miidiyaa irratti illee kaafamuu qabu si qofaafi miti warreen karaa amantii kana dhufan kabirootillee yeroo gara amantii kana dhufan akkasitti akka gad hin dhiifne xiyyeeffannaa akka kennuuf gooti beekte. Annaa kaasi yaada akkanaa kana kaasi yaadni akkanaa immoo akka waliin hojjetaniif akka. Isaan wangeelanii qaba sa'aatii afurii shan wangeela filuu akkana ta'e waa akkana ta'e wayye. Bari mammaaksiin sila afaan Arabiffaatiin mammaake sun afaan Arabiffaan beektuudhaaf malee bari waa hedduu akka hin dubbanne si dhorkaa bari. Al-umru madbuut jechuun umrii jechuun gaariidha suuta yeroo guddatanii jedhan waa hubatu dhagayi. Ati callistee jechuudha waanuma namni dubbatu hundaan miira keessa galtee taloo hin aarini dhaggeeffadhu jechi sila nabiin dubbate dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha hiikaa gaarii namaaf kenna. Nama waa hunda sitti dubbatuu fi namni lama milkaa'u nama waan namni jedhu hunda dhaggeeffatuu fi nama waan namni jedhu hunda dhaggeeffanne jechuudha beektee fudhatuu fi kan hin fudhanne jechuudha sii galee keessaa kan naaf ta'a jettu kan itti amantu jechuudha. Ati fakkeenyaaf wanti gochaa jirtu sirrii miti sitti fakkaate jennaan abbaan barbaade yoo dubbate jedhe don't give a shit dantaarraan qabaatiin firii ta'e of ta'e deemi ati hanga dandeessuun waa baradhu san booda dhiisii biraa deebii malee
Waan masaan jedhan hundaaf deebii kennitee ati baali'uu kennitee of dhukkubsita yoo ta'e jedhee of qofa osoo hin taane namoota akka illee mataa dhukkubsaa jirta. Kun anuu kun mataan booguu dhagai kenna. Ani illee booguu dhukkubsataa jira jechuudha laali amma. Waan akkana wal amma waa'ee jara dubbachuuf osoo hin taane maaliif gizee ani taphadhu kana dubbii godhanii dubbatu waa'ee diinii barna gaafatanii beekan jechuu kooti bar. Digalee akkasitti na hubadhu malee ani waa'ee warra akkasii sunis maanii qabu warra akkasii sun dhagai warra akkasii sunis arabiffaa yeroo ibsafatan ونفرات المشكلة وأي شيء مشاكل جد عربني namoonni rakkoo qaban uumama isaaniiti wayi turuun waan rakkoo qabuutti nama harkisu dhiisi ati warra akkasiin dhaggeeffatu danda'an kaa'atini ati hanga dandeessu rabbi amantaa kana siif laafessu rabbi barnoota siif galchu of jajjabeessi baradhu qo'adhu yeroo bashannanuu qabdutti immoo bashannana halaala maal amantaan islaamaa akkam bashannana nama dhorke kan jedhu sakka madiisa sakka mirra jira ayi qissaan jira bar sheekoti yeroo ol bira geessu wallahi waan namni milikitaan dubbatu hunda isaa iniikta taanaani sin fayyadu si miidha beektaa mayyuu masii madeessaatti yani barane warra guddaa waan ta'eefan dubbadda malee ani ajandaa godhee wanta kanaan dubbaddu baran nama dhuunfarraa guddaan rabbi qofaadha guddaan rabbi qofa umriin guddateedhaaf yookaan sadarkaan barnoota isaa guddateedhaaf namni guddaa ta'e callisee ilma namaa jajjiin godhi yaafi Disi guddaan rabbi qofaadha shi akkasin mana nama waaqessin kun akkoo mataan isaa amri koodha nama waaqessaa hartaachuu akkasitti man ta'u namni guddaa jechuun irraa hubachuun irraa barachuun amma kottash namni kabajuun jaallachuun akka hangafaatti kabajuu jaallachuun bakka gahee kanaachi garuu waaqessite sodaatte roobbi ta'e wanni dhufu taanaan si isatu waaqa keedha malee ati ammayyuu isa waaqessaa jirtu hin baasne jechuudha. Dhageesseemi kanaafi nama nan kabaja nan jaalladha. Ulfina isaa nan eegaa fi ulfina jechuun ulfina nama namummaa isaa si galeemi. Oromootti akka Oromootti aadaa beekna akka amantittis ulfinatti namaaf kennitu qabala hundumtu levelii qaba si galeemi. Adamma levelii ol baa akka Oromoo kanaafan yoo nan jaalatan dhugaadhaan na jibban dhugaadhaan kanaaf bari yeroo baay'ee ani listi waan itti hojjannaa dhadeessu ani dantaa nama godha habiibii nama kabajatan kennaan xiqqachuudha jedhanii suna miidhuu fedhanii wallaahi ittiin jaratti maal kenna xiqqoodha ta'eyyee guddadhu gaafa guddatteetti wanti hunduu sii gala akka koo kana harrii baasi akka koo kana areeda baasi gaafa sana wanti hunduu sii gala osoo areeda baasin ati maal jettee dhuftee kaatee wadabne kana naa jira jettee dhuftee dhufa nasi gocha areeda gaafa baaftee gaafa kunu akka kooti bakka maamee kana jechuudha areeda baaftee guddattee jirtu. Ustaaz Qaasim galchi. Namni amma fakkeenyaaf sitti dheekkamee si gorsuun ta'e bargit namni si dheekkamu sitti gorsuunsaa waan namaaf tarii si jaallatee inaafummaa siif qabuu fi iddoo guddaatti si eegee ta'uu danda'a si galeemi. Kagariin immoo calliseetuma utuu wanticha hin beekin si gorsu jira beektaa hojjeta waan ta'eef naannee maal jechuudhaati. No laali maamme waanuma namni sitti kennu jecha amma sila obboleessi keenya dubbate sun jechuudha beektee ilaalcha ofii isaatiif jechuudha beektee waan ofii isaatiif gochuu hin dandeenye falaasama dhuunfaasaa fe'ee akka beektee akka harree jechuudha beektee sitti fe'a yoo ta'e jedhe hunduma baatta yoo ta'e jedhe beektee ati namummaan kan kee maali mataa kana bara callisne baannee hin deemnu yaakii kun ashaangulliitii yookaan siidaa miti nama taanee gaafa dhalannu ofii keenyaaf jechuudha sammuu keenya kan akka ofii waan tokko gochuu dandeenyu murteeffachuu akka dandeenyu bari arrabni keenya kun hojii garaagaraa qaba afaanuma kana keenya keessattuu jechuudha. Ilkaan jechuudha nyaata afaanitti fudhanne kana bulleessuudha hojiin isaa ga'een isaa jechuudha. Arrabni immoo dhangaa jechuudha dhangaa nyaata kana adda baasuu fi akkuma sana akka garaa keenya nuuf seenuuf jechuudha beektee wal nyaachisuu ilkaan jalatti akka mijatee jechuudha beektee nyaatamuu fi ilkaan jalatti deddeebisuu jechuudha sii galee shoora garaagaraa qabu liqimsaan kee kun akka nyaata kana garaagaraatti sii fudhatu. Uumamuma keenya kana taaneetu paartiidhuma muraasa kanarratti waa meeqa argaa jirra. Sammuun keenya kun immoo waa meeqa of keessaa qaba jechuudha. Akka ofii keenyaaf waan tokko murteessuu dandeeffanyu waan ta'eef waanuma namni nuti fe'e hunda nuti baabura baadiyyaati moo oofchoo jedhan sana waanuma namni gaaraa gadi naqe sana fuunee kan jalatti deebifnuuf kanaafuu akkas ta'uu hin qabnu namni ilaalcha dhuunfaa isaatiin waan fedhe murteessuu danda'a of ta'anii jechuudha. Jalqaba irratti konfidensiyaa qabaannu ofitti amanamummaa jechuudha. Ofitti amanamummaa kana keessatti ammoo waan gochuu qabnu jechuudha. Waan borutti nu qaanfachiisu, waan borutti mataa cabnu, waan borutti beektee amantaan keessaa ta'u, oromummaan kee haa ta'u, safuun namummaa oromummaan waa fubar. Safuudhumti ilma namaa nama jechuun maal wanti jedhamu hiikaa guddaa qaba waan ta'eef waan sana eegganna taanaan
ofii keenyaaf jechuudha fiilingii keessa keenya gammachiisuuf waan goonu waan raawwannu dirqama namni akkuma barbaadan duratti murteessu bakka kennan yoo ta'e jedhe rakkoodha jechuu barbaadeetu ustaazis dhufanii jiru. Har'aa isaaniif dubbadhaa ta'e ustaaz Qaasim mana argattan. Kaane mani. Manichi ta'ee jira. Sila osoo akka Oromoo taate milkiin keessan ta'eera jenna. Amman ta'u. Billah aleek. Mabruk. Allah barik fiikum wallahi mashallah dhamanni. Ayyee. Duuba isaa isinitti agarsiisuu hin danda'a inshallah ni ilaaltu. Isa kana. Mashallah. Ay. Kun biyya Arabaa keessa jira ustaaz Qaasim biyya Arabaa jirtu miti isin? Ani biyya Arabaan jiru bari Yuunaayitid jira. Hinkee jira. Ebade. Anke balhani jitu jira bar. Nee bara ni UK jira. Ani Ingiliz jira. Ebade. Wallahi ani Ingiliz jira. Mashallah. Mashallah jazakumullahu khairan habibi kiyya. Wanni yani osteenu kiyya fi hedduu takkan gammada. Wanni gammaduu fi mucayyoo tana yeroo hedduu hordofaanii ture. Jireenya ilma namaa kana keessa waa hedduutu jira. Waa hedduu jireenya jiru san keessatti murteeffataa fi murataa fi murteeffataalee siibse qofa. Dhageeffadhu. Yoo waan wayii wajjatte waan kana na baasa jettee wajjatte ofii keetii itti gammadda. Hilliinaa kan keetu itti gammadda. Sammuun kan kee qofti. Dhageeffadhu. Na fayyada jette. Na fayyada. Yoo jettee daladde kuni uumama kiyya. Kan nama biraas akkas ta'uu danda'a meebi. Anatu sii muraa, anatu sii fadhaxaa, anatu sii beekaa inni jedhu naan baasu waan. Naafis hin ta'u. Jireenya koo yoo dhukkubsadhes inni naan dhukkubsatu. Jireenyaas dhageeffadhu yeroo baay'ee wanti tokko wanni deemu jira. Nama keenya akka aadaa Oromoo kanatti wanni deemu jira. Dubara takka giddiidhaan qabanii heerumsiisuun nan dhufa ofi. Dubara takka giddiidhaan qabanii heerumsiisuu tokkotu jira. Dubarti sun ergaa achi dhattee heerumtee jireenya siisan keessatti kan beela'uu fi kan dheebotuu fi kan dhukkubsatu ishiif ishiin. Sitti faatii ajaa guddoodhaaf barbaade kan ta'e komentii yeroo hundi si barata ture nan dubbiftu. Neetworkii yoo qabaatte nan si barbaada. Maamee koo kennaan hin dhageette miti lakkoofsa naaf kenni mee ajaa guddoo si barbaade nama dubbisuu barbaade jechuudha keessan kenna dhiifamu hin jiru. Baay'ee keessatti dubbi. Nagama barbaade lakkoofsa. Maamee shwiki. Maamee siin nama bakka jiru midhaan. Abshir. Suuraa antenii irra godhatee ustaazota irra godhatee maqaan illee maqaa Arabaati. Booddee egaa namichi kun bakka waan agarsiisuuf jedhee maarsiin jechuudhaaf hin jedhe viidiyoo as bahe kanan jedhee namichi fokkisee bareedee maarsaa ilaaluudhaaf osoo hin taane maalummaa nama tokko hubachuudhaatii fi amma yeroo sana maal na godhanii akkasi walii galli. Kanaatiif bahee hin jedhe malee bareedee dhiisii I don't care waan ilaalatu qabu. Bareedu nan beeka barri hin bu'aa ture samoona ustaazii keenya raayyaa mucayyoo isaaniitiin bu'aa ture barri. Allahu ya Allahu katima keenya nu tolchiisi kadhannaa. Yaa ijoollee ganda xiqqoo warri koomandii osoo dubbii addan baasin waan jedhinaa guyyaa borii rabbii irraa sin gaafatinaa. Dhiisaa zara hin jarjarinaa suuta jedhaa dubbii namaallee hubadhaa guyyaa borii hundumtiyyuu ulfaata.